مبارك مسمى مبارك مسمى كوي بيفتو فاشين اتمي ajjala jirti dhuftee joo hingote kun ajjala jirti hittimi maallaqa namaa kunoo kaalidoo ishuroo mana kooti hatamee jedhee asirratti mataa jira jechuudha. Zeeddoon isa abbaan hin baasinaa maal zeeddoo sin barbaanna way hin baasinaa modii sarara ni baase zeeddoon isa abbaan hin baasinaa zeeddoo geembe anaggachi lakkoofsa torba barreessi ila dhaggeeffadha nama doktor maallaqa irraa nyaatee isinii lakka biiftuu fashion ofsi kaalidoo suuqii isaa keessaa waa hattee badde ragaa waliin kunoo kaalidoo na jira lammaffaa nasi tokke waa liqeeffatteetu dhagahee hinatte wallahi warabbal kaabaan liqeeffatte tokke ko maaliif sirriin mandeenna Unturte ka amma kan yo taran kade sudde name kalido dikida bare nan nebiti kalido lekin kesi kenname dikida sinno wonne kalido sinno wonne dikida wawagga gay bare wan amma tin dindide ba wawagga gay ba dinnanan dindide wagga ke nyanan ta nanne sabar birime kasu Birime ka suuqii keetti. Tokkummaa bakka liqeeffattee jedhi bira darba liqeeffattee dhoowwattee bira darbi bakka yaadni biiftuu sirriidha tokkee. Hinatte maaster hinattee hin dhoowwatte gaafatamtee hattee badde fuutee fiidde bakka. Haalli suuqii keetti birime ka fuutu. Mister waan sunii galuu qabu waan ni beektaa? Waa yeroo torba gaafatame didde walumaa galatti didde akkaawuntii Itoophiyaatti ergee kan biyya kanaatti ergee walumaa galatti amma yaanaadha malee suuqii keessaa waan annee kana dabarfadhuuti kan kaalidoo rakkoon jiru itti deebina kan ijoolleetti haasofnee sabuna tokkummaa koo kan ijoollee miskiinaa kan ijoollee viizaan sii baasettee dhowwattee isatti haasa. Okay. Nasruun deebisa. Nasruun as keesseera. Nasruu deebisa. Okay. Amani Nasruun jira. Isaaqi Nasruun natti mul'atu master jira. Jira Nasruun jira. Zeddoo galteetti. Kan fitto fitiiti zeddoo wajjin wantoota fanya qabaan. Nalaala taphaa hin zeddoo sun. Okay. Obsi Mubarak. Isaaqi yoo na dhageesse biiftuu faashinitti akka maallaqa keetti kennite meeqa akka keetti kennite akkatti kadhattee dhabde biiftuu faashinitti hime jechuudha. Mucaan tokko birrii 70 qabdi bakkee jirti siinan fida. Itti Isaaq biiftuu faashinitti hime. Isaaq okay nagaa amdi sagaleen koo biiftu. Nagaama inshallah deebi'a. Okay dozer gijira Kwa tokkummaa nasa tokke. Akkatti kadhattee dhabde wallahi kan hojjechaa dubbata. Tokkummaa. dozer gijira. Haa ta'u. Chenira wanti Wallahi. Baik ini buat ini tokkummaa nasa. Wallahi kau ni bar. wanti tumato. Boda isin booditti nagaa amdi sagaleen koo. Okay. Itti fufi Isaaq akkatti kadhattee dhabde keessaan akkatti kadhattee dhabde hunda isaa biiftuu faashinitti hime. Yaa jire. Wali nagaa jaarsumarra jirra rabbiidha bilbila. Dubbadhu kaani doko dubbadhu mooti. Nagaa amma sagaleen kan koo. Bareechee nagaama. Hayyee biiftuu akkuma duraan dubbadheen ture torbanarraa illee dubbatamee ture wanti kun. Tu dubbatamu karaatti jaarsummaadhaanii fuudhanii hafe malee waan doyuu himeen tureen. Ammas immoo irra deebiidhaan biiftuu kanan itti wal bare ollaa inni dhumarraan wal bare akkuma nama tokko dhimma hojii dhimma gwaaddinyaan koo gwaaddinya akkuma boleessa kootiitii fiduudhaaf jedhee ittiin dubbadheera. Keessaan gaafannaan hojii akkamii qabdannaan hojii kana hojii kaartoonaa wayii jira naan jette. Ijoolleen biraa dhiqqa fidanii hojii ijaarsaa ta'a baay'inaan jedhee sodaadheetanii isiidhaan dubbadhee birrii 300 naan jettee qannasiif jedhee kadhadhee birrii 280 walii gallee birrii 280 galchuun kan koo xiqqaate gara ji'a 6 ta'eera jalqabuun si gara ji'a 7 caaluutti jira jechuudha. Viizaa maal naan jettee gaddaan taane Sagaleen kee hin fagaatu. fagaataa sagaleen koo.
Amas irra dubbadhu obboleessa koo dubbadhu. Natti erginaan ergeef jarri waliin beekanu. Achiin yeroon ergee ka'u birrii achi ammuma galchi tikkeettii muraa jette. Achumaan mucaadhaa ergee birrii isaa hafe 280 galchiin jedheeni mucaan achi birrii galchuudhaaf suu deemu ijoollee hiriyoota isaa gaafatee jedhu viizaan isaa sirrii miti. Achi as deebi'ee naaf dawwalee viizaan koo sirrii miti akkamitti birrii galchaa naan jedhe. Jennaan achumaan bakka birriin galchiin jedhee dhowwee inni na deebi'ee gaafadhu okkee maqaa jijjiirame ani hin barree maqaa dogongoramee rakkoon qabuun sirra taa'etti. Sila immoo gaafa duraa amma guyyaa 14 walii galle. Erga maqaan sirraa ta'e guyyaa yoo xiqqaate gara guyyaa 20 kadhadhee giddiidhaan ammoo sirreessite viizaa ho'i baasteettan viizaa feekii yoo ta'uu danda'an hin laalchifne amma wanaatti jechuudha viizaa sana. Okaa isinitti argeennaan laaluu dandeessu isinillee. Viizaan kan isiin maqaa sirreessite suni viizaa guyyaa 13 duwwaa ofirraa qabudha. Viizaan kamiyyuu viizaa ji'a tokkooti miti amma yeroo dhufamu. Kazaaf viizaan kun irraa gubataa jedheen. Viizaan kun dhumaadha guyyaan isaa yoo dhume rakkoon fidoonnaan waan tokko rakkoon qabu hin gubatu yoo gubate iyyuu ana kan alaaftinnaa fudhatee kan hojjechiisu ana isheenneetu yoomitti murtaa'an jedheen kamisa jette torban dhufu keessatuma jettu guyyaan isaa gubate. Silaa guyyaa 13 duwwaa qaba. Ala guyyaan isaa darbee jedhu nan kadheen baay'een kadhadheen nan dawwala hin kaastu ergan gaafa birrii sana guutuu galchuufiiti bilbila yoo xiqqaate yeroo 30-40 ol hin dawwalaa fi hin kaastuu sana sagalee xiqqoo naa qabdi yoon akka caarraa gastii namaa jalatti dhaqee lakkoofsa wayii barreeffadhe jabaattee dhufte keessaan na gaafatti keessaan na eeggadhu naan jetti. Ituun ol hin seenin jechuudha gastii namaa jala dhaqee yoon lakkoofsa tokko saafadhe ituun nam tokkotti hin himatin. Achi deebi'ee itoo viizichi gubatee sana booda gubateera naan jette. Ishii maal gochuu qabna ree amma nan baasiisaa fi lammaffaa achi diggaamiin hojjechiisaa fi hojjechiisiif hin jedheen naaf qaxartee torban tokko naa qaxartii torbichi dhufee darbaa achi deebi'ee gara ji'a 3 wayii gahe ituu akkas naa qaxartu jechuudha. Jennaan viizaan kun ta'aan jiru waan ta'eef birrii deebiftaa fi hin jedheen yookaan namattan madhaa jennaan abbaa feetetti deemii madhu itti sagaleen isaa illee waraabamee jiraan sagalee mul'uun lafaa qaba waraabee waan barbaaddan na gaafachuu dandeessu achirratti isiniifan kenna yoo nama dogongorayyu jechuudha. Achi namattan madhaa hin jedheen Abiibaa fa'iittan deemee madha bilbila sii qaba jennaan abbaa feete Abiibaa miti abbaa feete bira deemii naan jette. Ishee dheetan dursa walitti siqatteedheen qorataa godinyaarma tokkee kanatti madde qorataan deemee gaafatee inda'um qorataayyuu sababa kan koo tarii ittiin wal cufaniiru natti fakkaata. Achi deebi'ee nama baay'attani madde Nasriittani madde Nasriin na jalaa dhaga'uu didee an keessan galoodhee Hamzaa Hashimittani madde Hamzaa Hashim na didee Qaasim tokkottani madde Qaasimillee gaafatee na eeggattu jedhee jetteeni achi deebi'ee tokkummaatti madde. Wanta hin godhin immoo hin jiru kadhaa immoo gaa akka namni kadhatu tokkotti hin kadhanne bakka akka nama tola wayii birrii rakkadhe tola naa galchee dhuttan kadhadhe. Booda kana immoo dhiisee iyyuu birrii 250 mucaan akkasaru birrii 250 duwwaa galchiisa kaanaan hojjedheen kaffalaan jedheen. Ishiin an galchaa jette akkaawuntii ittan ergee naaf qaxartii qaxarooniin madarbaatuu jedhu booda gaayaa birrii 100 naaf ta'u jedheen 100 duwwaa galchii fi isa kaanaan mucaa hodhaa hojjedhee tan yeroo biraa kaffalaa jedhee kadhee illee nan dadhabee ituu yennu sargiin illee gahee sargiin abdii sun wallaahi gaafa sargii abdii sana dhaqeen arga jedheen achituun eeguu bulee achitti illee mubaarakiin argee mubaarakiin dubbiseera achitti mubaarakiin bilbila isaanaaf kennee gaafa sana akka isaallee itti meera innoo sana irra deddeebi'aa osoo hin barbaadu. Achi deebi'ee nan kadhaa homaan nageessu siin torbanarraa jaarsummaan dubbatame kunis mubaarakiin guyyaa tokkotti duwwaan argadhe bilbilaan. Akka ana ta'e seefii godhadhu bilbila koo jennaan ishii booda naa dawwalee ergan tanaa bilbila illee narraan kaasuu raamadaaniin guyyaadhaan an gaafadhaa innis guyyaa tokkuma maal naa deebisee ture. Kanaan booda wanti dubbatame hin jiru. Kanaaf walumaa galatti birrii 280 kashii fudhatteerti jechuudha Dr. Biiftuun. Kanuma wanti jiru waan barbaadan immoo kun sirriidhaa sirrii mitiidhaa na gaafadhaa. Sinittan himaan riikardiin siin lafa jira waan ta'eef. Okay. Nasiruu jirtaa? Biiftuu dhageessee miti? Jira. Master Nasiruun jira keessa? Dhaggeeffadheera. Okay. Okay. Nasiruun dabalataan naa qabadhu. Okay. Bayira. Nasiruu Zeenuu. Okay, boodaa jijjiirame malee jira allee.
Mee maal waan jecha jenna Okay, moo? imi eenyurraa qabdi maallaqa? Qoy kana qalbiitti qabadhu. Hundinuu iyyuu haima. Imi Ishi. Doktor Biiftuu irraan qaba. okay. Nasiru itti fufi. Maalirraa Eshi, qabda? Maalitti kennite? Maalitti kennite? Biidaa mucaa wayiin hojjedhaa jette mucaa addisii wayii beeytaa yeroo isii tokko maanno mana mubaarikitti wal barree yeroo haati firaa mana mubeetti faa gaafatamaa turte sanaan dura fuute birrii kana beeytaa haadha firaatti kennu ennaan biidaa tana haati firaa nama haaraan fiduu naan jette isiin immoo hundayyuu nan fidaa naan jette jennaan bakka takkatuu naa fiddaaree jedheen gaafadhe naan jette guyyaa ji'a nama afaan hin beekne amma ji'a lamaan tura. Mubarak mu walde deh. Mana keetti wal baranii qoy mubee ayimatu. Mana mubeetti wal barreen jedhe. Ayimatu qoy mubee. Itti fuufat. Ani siyyuu namanne yeroo sanatti an mubeedhuma namane namni mubeeni amanu amanamaa dheedheetuma namane kanaaf akkasitti ani siin beekun ture mubee biratti namni ergaa namni isinii fiddee namni ati ergaa wanti ati ergaa dabarfattu jira jennaan jette gaaf tokko ani immoo gastii isaa jalan nyuu laayibii isaa jalan jira achiin ergaa kee dabarfadhu jennaan naman fidaa nama fiduun barbaada yeroo kanatti jette achumaan namni immoo lakkoofsa koo barbaadanu gastii piroofaayilii koo jalaa fudhaa jennaan piroofaayilii kee jalaa fudhee dawwalee fi nam fida dafee jette nama afaan hin beekne ji'a tokko hanga ji'a lamaati turaan isaa ji'a lama yeroo gabaabaan isaa ji'a tokko hanga kanatti qofa obsuu barbaadaa jette okkee rakkoon qabu jedheen itti kennee paaspoortii mucaatti kennee kunoo arabatti hin kenne hojjetamaa reettee birrii dabarsee fi arabni filateera naan jennaan isheen birrii 70,000 qabdii dabarsi yoo qabdiin darbe malee ani ilaaleen hojjedhu biizaan nama danuun harka jira naan jette isheen birrii 70,000 dabarsee fi akkaawuntii kanaadha siinatti kennitee jechuudha. Achiin kanaadha sii kanarratti akkaawuntii Itoophiyaa irratti dabarsee fi riisitii naa ergi jennaan ergee fi eegantanaa nan dawwalaa silkiin irraa hin kaaftuu dadhabeen mucaa michuu jedhamtu tokkotti lakkoofsa sii kennee dawwalii gaafadhu mi'aati silkiin irraa kaasuu diddeen jedheen ammas jaarsummaa deebisee nama biraatti maddee halan ofii kootii dadhabu. Kadhaa guyyaa lama ittiin haasoftee sana booda ammas sagaleen deebiftuu fi dawwallaan irraan kaaftu. Ammas mucaa tokko mucaa Amadiin jedhamu wayii moodhaan ammas dawwalee ittiin guyyaa lama deebiin ittiin haasoftee sana booda ammas hin didde ittiin haasa'u. Achi kaatee dhiyeenya wayii immoo meerii siitii naa ergii jetteen naanna isii amma mucaa michuu jedhamtu wayiitiin. Nagaama. Inna gaama itti fuuf inna gaama. Mucaa kanaan riisitii naa ergi meerii sada birrii amma dabarsitee jette kadhaa riisitii itti ergame. Okkee jettee achumaan ammas callume itti badde. Eegantanaa isinan dawwalee fi lamuu silkiin irraa hin kaaftu yooni laayibiitii jala dhaqe ol nan galchitu yookaan koomentii cufatti akkan koomentiin barreessineef akkasitti na rakkiftee dadhabeen alana bakka viidiyoo hojjedhee tokkummaadhaaf mubaarik musammaa biraan naagaa jedhee viidiyoo wayii irratti hojjedhee gadhiisee achumaan bakka booda kanaanuu gara keetiinis silkii kee barbaadee argadhee fi dawwale jechuudha. Biiftuu faashin dhageessee? Dhaggeeffataa jira. Tokkee koo dhaggeeffataa jira. Biiftuu? Dhaggeeffataa jira mootii. Dhaggeeffataa jira. Okay. Naa obsi ammasii qoy naa obsal tokko ammas maallaqa biraatu jira. Oo bilbilinaa dalagee onlaayinii gubbaa sagalee waraabamaa kanan si dhaggeeffachiisu jira ganaa. Sagalee waraabamaatu jira. Utuu miidiyaatti hin baasin immoo akka itti kadhe waan si dhaggeeffachiisa. Okay. Asirra jirtan Masajjara koo isiisiin kana. Kana caala atu miidiyaa irratti hafee keessaa waan jedhu innee
Hin barita meeme ol gargaarree yookiin irraa kaffalamu meematu dhiifnee hadhamoo ana ammoo carraa kennitanii himata kana qanitti lama wayinaa kennitanu. Tokkee. Qoy sittimnee finna sittimnee diikennina qoyet. Baay'ee. Obsaasi warra illee kana jedhanillee Ayraayyo biiftu obsaasi. Ramadaanat keessaa bahi. Ramadaanat keessaa bahi. Ramadaan ko obsati qulqulluu ko ati nama nagaadha Ramadaan obsati. Obsata bibi. Ramadaan rabbu murii si adeeressu ati obsati. Biiftu sagalee ko sirriitti dhageessaa akkanitti keessaan kadhen si agarsiisa utuu miidiyaa irra hin fidin. Keessaan na ergi nan dhaggeeffadhaa keessaan na ergi ilmoo guddatu no namni ne dhaggeeffachuu qaba. Dhaggeeffadhu. Infuun harkaa biiftu dhagayi. Intalli tokko hin dhumne onlaayinii gubbaan jirtu ragaa guutuun itti qabaare siitiin harkeeraa birrii 70 irraa qabdi ammas. Siigalee ammas kan jiran maa kana malee dhaggeeffadhu sagalee na faana bu'e jechuudha. Assalamualaikum. Nagaa jirtaa fayyuma. Waan kamu jatti gaafa jettu walii galle sana galchiif sole sejaatuma dubbanne kuma 55 akkasitti walii galle sana mucaa eenyu jettu sana galchiif sagalee reeddeetii irratti qabaatti waan walii galle sana. Bilanarraan kaabdu sagalee foon deebistuu bosomiirra jirtaa naan dubbattee kaatee immoo keessa deebiin kun rakkoon ta'u. Deebistuu maallaqa mooji'atti waadaa walii seennee waadaa guutaan jirtu beektu maal wayya bilanarraan qabdu sagalee boontuu bosomiirra jirtaa kaatee immoo keessa deebiin kun rakkoon ta'u. Rattani maaf moo maal wata akkana anko si argaara. Fooloo barbaachaan naan jette. Ani fuuchaan waliin haasaa jirra simaantu si dhibbisime. Obboleetti waa isaa si gaafataan jiru isanan kenna jedhu. Asirratti naman gaafadhe walii wallaaltee nan galcheef kan isaa karaa masanjaraan booda deebi'ee gaafa inni kun isa duraati qalbeeffadha. Naman gaafadhe iyyuu walii wallaaltee isaa qinnatti himte kan nama walii gallee jaarsummaa dubbanne iyyuu waliin beektu dhaggeeffadha. Dabarsee waa'ee fooloo waa'ee maalii boodatti deebina. Waa'ee isaa osoo hin taane kan si gaafataa jiru isaa qinni saasaan jirtu si argaa jira. Isa miti isa 55 nan dabarsanaan jettu sana dabarsi. Kan sitti bilbilaa jiru sana waliyyuu hin beektu jechuudha waan gaafatan. Amma leera deebiin sitti hima. Birrii nazuu mucaasaa na mucaa. Obsi. Jira kan isaa qis kanan kan isaa qis booda kan duraati. Agai. Galchaash. Charge fitara. Mubarak sama galcha. Galcha sirkii biraati mubarak. Hattuu saaxinuun itti fufa. Dhaggeeffadhaa keessaan kadhee wallaahi wabillahi keessaan naqee kadhadhee namni akkana miidiyaa irratti kadhee jiru maallaqa galchi jedhee jechuudha. Keessaan natti himnee jetti fa'a hattuu shuroo jechuudha. Leeba hattuu dheedhee sitti hima maalan dhiifama si gaafadha likkii kee sitti hima malee hattuu dheedheen sitti hima malee. Kuma 400 kuma 28 jechuudha. Kana deebisuu qabda maallaqa kana. Kuma 400 kuma 28 deebisi maallaqa kana. Keessaan nan gaafanne faa jetti bar yeroo nan viidiyoo si dhaga'u keessaan nan gaafanne faa sin jettu na yeellee. Kunoo masanjara koon isin agarsiisa. TikTokii koo meesejiin isin agarsiisa. Botomii koon isin agarsiisa. Daarektii itti dawwalaa ture hunda didde jechuudha. Keessaan utuu miidiyaa irra hin fidin. Hattuun ni fauna gaafatti isa saalfattu. Kadhee amma nama gurra kadhee jechuudha. Kunoo fooloo barbaachaan naan jette. Fooloo barbaachaa utuu hin ta'e maayifan keessaa si kadhaan jedhe. Biiftuu faashin ol deebisaa. Deebisaa biiftuu. Osoo fooloo jedhee maayifan keessaa si kadhare kenni jedhee nagarumaa fitachuu dubbadare. Amma leerra deebiin sitti himaa. Birrii nazuu mucaasaa na mucaa 55 nan galcha jettee walii galle sana galchi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beeftu maallaqa eega waadaa ta'e deemu buleeraa galchitee tamuun hin galchine birrii shamarree sanaa galchitee muun galchine. Sota jendaa barbaade tun jendaa barbaade akkasitti siin kadhu beektaa dhiisi siin jedhee.
Garuu takka tammatti ilmaamtu kana miti. Waan waadaa seen jiraawwatu fuula rakkoo fiduu danda'a. Mubee biiftuu galchi. Argitanii namoonni kun hundi wanti isin daawwachuu qabdanu keessaan illee gaafa maallaqa galchi yennaa fooloo barbaachaa fi innatti maallaqa namaa na gaafattu naan jette. Galchi fooloo fi miti jaartummaa sitti dhume utuu fooloof ta'e galchi jedheeni itti mee jechuudha. Sirii galee galchi jedheen keessaadha ilmoo namaa kanatti hin kadhanne aboo biiftuu ol harkisaa maal taatan. Biiftuu faashin ol harkisaa biiftuu faashin. Karaa masanjaraa kadhadhe utuu miidiyaatti hin fidin. Kuno TikTok ko miisajii baasenis agarsiisa dubbatti deebisee jechuudha akka itti kadhataa ture. Botomii kadhadhe direct itti dawwalee kadhadhe masanjaraan kadhadhe kana hunda miidiyaa irra turetti minna baasee faajetti jechuudha. Hattu shuroo shaqqaluu malee saabettati. Dalagattee jiraachuu hin dandeenye maal gochirratti Dubaayin. Dubaayin keessaa maal goota? Oomee kaappii birrii hiyyeessaatiin maallaqa kaappii dibattee taate maal gochirratti Dubaayin. Hai. Tokkummaa. Qoy zeddu. Abo biiftuu faashin master Sharafuddin jirta biiftuu faashin maayinaan galchitu master. Keenya nuufiti keenya nama afaan anillee ko jaarsa kotti dawwalte turte. Wayya abbaa. Ma biiftuu faashin maaliif biiftuu faashin naan galchitu master ko? Ishi lakkoofsa torba barreessi biiftuu faashin lakkoofsa torba barreessi yookiin habaa darbadhu dafi. Tifufati. Kanaaf ijoollee namni kun nama keessaa kadhan jiru. Birrii hiyyeessaatiin kunoo abaaboo darbataatti galchi maastar. Birrii hiyyeessaatiin meekaappii bitattee shaappistikii birrii hiyyeessaatiin bitattee akkanatti jechuun kee sirrii miti kaffali maallaqa hiyyeessaan kaffalta wallaahi kaffalta. Kaffal hiyyeessa buusiftee haaran galfattu. Maallee baala addii kanaa jedhee. Biiftuu faashin wayyee. Mucaa wayillee mucaa booniyyee jettu wayii. Mucaan booniyyee jettu wayii baay'ee wayii natti himaa turtee dheengadda wayii tokkummaatti naa himette. Galchi mi'a jala jirti. Biiftuun matu yaadde. Biiftuu ta'e abbaasii kana qofaa yaadataan jiru yeroo dheeraan ta'e laayivii tokkummaa jala jira jettee barreeffadhume jedhiitti migaati. Okay, obsi gaama jechuudha. Ijoollee wanni isin hubachuu qabdan uummata keenya kabajamoo. Wanni isin ila koomentii biiftuu jalatti hattuu malee waa arguu hin qabnu. Ragaatti qabna kunoo risiiti. Biiftuun amma maallaqa kana kennitutti hattuudha. Ragaa guutuutti qabnaa jechuudha. Keessoon illee dhaqee kan dadhee utuu miidiyaatti gadi hin baasin kunoo sagalee waraabamaan nan kadhanne yoo isin jette ragaan itti qaba jechuudha. Utuma isin of jalaa balleessiteetti ta'e waraabbadheen waa istaappii irratti sheer godhadhee jira jechuudha. Karaa tiiktookiitiin kadhadhee karaa masanjaraan kadhadhee adaraa maallaqa namaa kana galchi jedhee kadhee dadhabe jechuudha. Namni miidiyaa irraa amma kana keessaan kadhadheen jiru maallaqa namaa galchi jedhee. Amma faa keessaan faana hin gaafanneetti jechuudha. Maallaqa hiyyeessaatiin hidhii diimeeffattee diimuu maaltii godha suuraa nama jaayi namaa hin qabdu ennaa iyyuu isaa gada lakkisa viidiyoo kennaati maallaqa hiyyeessaan nyaatinii sana jechuudhaan harka jira sirriin isaa jechuudha. Innatti meekaappii maallaqa hiyyeessaatiin dibanne viidiyoon harka jira amma feesbuuk irraan gad lakkisa sii bahe jechuudha. Sii galee feesbuuk irraan gad lakkisa jechuudha. Innaa maallaqa hiyyeessaa hin dibanne nama gaarii fakkaata inna sana gasi lakkisa jechuudha. Harka jira viidiyoo wallaahi irratti xiqqoo gad lakkiseera jechuudha. Isan bayee siin feesbuuk irra gad lakkisaa jechuudha. Maallaqa hiyyeessaatiin uruu diimeeffattee kaatee eenyu dibataa hin kaffalu jettee jechuudha. Maaf hin kaffaltu kan hiyyeessaa tola kan keessi gaafataa jirra. Biiftuu faashin miituu irraa baafadhu dubbadhume. Mucaa kana akka goote godhi maallaqa kana kan namaanuu wajjin falmaa jirtaa biiftuu faashin maallaqa kana haqa dafqa hiyyeessaa kana mucaa bu'aa jiru kana harkaa fuudhu akka goote godhiiti biiftuu faashin. Assalamu alaikum jarri keenya asirra nama kuma 207 jira awwala nu of bulchaa afootu nu jedha insha Allah rabbiin waa hunda nuuf asirreessu